إنك كتبر إنك كتاني اللي قرانا فوزنا في الدم إنك كتبر وين بولت إيش كم ولد يعطيني تكفى وريكي متى نبرا قبل وانت إنك كتا أوكي إنك كتا قرانا سي فوتن كتاني اللي ما كتا وين بولت نما دي كم كوني أكا قلت تندبو ما كان بلي ساجرو كا قلت ناندبي في تومني كبا Monday Abu mandi la tira katuti mute rabas mute ko dikai rabas sagalen ke jere jara jalan ju tu anan daga anan wara jala sin daga badati mana follow kora guys milena galcha tapi milena galcha Allah Monday lu daga ra Monday buy debi Monday lu daga ra buy debi mana follow kora tapi milena galcha tajirin Allah pasti do jinjira an adon rati numa sababa kami adabe muca amma kan sababa muca amma kan adabe sababa inni sinjala dam kamiti sababa te adasi bas sababa muca ku sinjala damina min jarutti o ha bola niti sa su nageseti akai nana finol fata bata jirru nagafanna jala lamiti obolu marabi sifana tabadana fana tabata jira jala lawal ke sayin kamnu jedeni no jaalalleen kenne abdoon sura kamitti dhage akkati akkam maalii sidii wal dhiiftan sababa saateetti maa kamitti sababa ta'e maddee isheetu mana himate kan addana ba isheetu na himate shi wajji wallati maddee argat aha ሚቲ tokkuma ለምን አውሮ ፋሰጠኝ ማንተ eenyutti si himata ishee kana wajji wallalle bargaafa wallalumsa kana dhageenyuudha illee narraa fagaate gaafa lollu kun nagaa ati warra mandee jaarsa kee beetti hin beektu isheenis akka mucicha jaalladhee jiru hinka katti hin beekutte hin beektu haa ta'u ishii tunis hin beeka isheenis hin beeka san gaafadha waan jiru moo san gaafadha urjiyyee neenna si deebisa ishii gifti urjiyyee habibti asmallisaadhu qoyaande isheenis hin beekti hin beeka ishi mandee fancarraa kenna amida galchi muslim okay ishi mandee maaltu jira odeeffannoo siin jette kun akkami mandee ragaa maal qabda dhattee utuu warra qabdu utuu siin barbaadu jettee dubbiftee maani ragaan kee mandee hariiroon isii faana jiru maali viidiyoo kana nutti fufi mandee iti ol baasii inni anaan ganna deebisi jalatti viidiyoo nachi faddaan abshir aizo abshir alla okay mandee mana follow gochuma idee namni mana follow gochuu dide tapi ma millee nagalchuu dide mandee miti irraa bayi jaalallee biyyaa qabda biyyaa jaalallee qabda hin arginu dura mucaa sana jaalladhee mucaa sana irraa adda beenaa roobsan hin jaalladhe hin qabu jarri ajandaa kana na jalaa qabuudhaan walii galanii fan ishiin iyyuu Ennaa biyya jirtu utuu biyyaan bahi waa jechuun waliin gallee wal jaallanne ta'e waliin gallee. Yeroo biyya jiru wallaahi silkii yuun qabanne jaalallee ka qabadhu miti wallaahi silkii booletti qabadhu. Mandee bilbili kee mandee yoo na dhageesse obboleessa mandee yoo na dhageesse obboleessa kiyya bilbila kee sirreessi. Bilbila sirreessi viidiyicha laallannu. Bilbila kee ola ta'i yeroo tokko bilbila kee sagalee mandee dhagaa jirtu gaayis nuti dhagaa irraa joosi warra koomentiiti malee nuun dhagaa jirra mandee qoy jechi aboo na jiran dubbatin foozii na jiran dubbatin mandee bilbila kee ola ta'i deebii ola ta'uu beektaa massai bilbila kee yeroo tokko massai kottu tapi miliyan galcha guys kuma dibban wa
Obboleessoo bilbila kee ol taa'i. Warra koomentiitti dhaga'amaan jiru. Mandee afaan Oromoon dhageessaati. Ibsan maal? Afaan Oromoon dhageessaa? Haalaan kun bakka tokko teessee dandee wanti funaantu oduu deessitees deemtee. Bilbila kee ol taa'i yeroo tokko miyuutii irra jirta jedhanu biraati. Asi dhagaa warri koomentii sin dhagaanu bilbila kee ol taa'i ka'ii deebii nu jala seeni. Mana follow gochuu dagatina taappii kuma dhibba nu hafee miliyoona seenuuf ta'a. Leesiko faamilii. Leesiko miliyoona gallu taappii. Leesiko kuma dhibba sagalii kuma sagalirra jechuudha. Namni kun sagaltamni taappii goonaan ni sen. Mandee afaan Oromoon dhageessu. Obboleessoo bilbila kee ol taa'i. Bayi bilbila kee ol taa'i. Ol taa'uun beektu bilbila kee. Massa'i kottu deebii hin daganaa asirraa bayi. Dagaa siree rakkoo qabu jarri amma bakka turanii isaa hin beeku ajandaa kana qabuudhaaf dhufanii haasa'i. Zubaala. Ayyatti fufi ragaadhaan deemna. Viidiyoo qabeedhaa waan ta'eef ragaadhaan deemna. Itti fufi Mandee. Nuftee tiiktookiin koo isa kanadhaa barteetta tiiktookii koo kanadhaa fuulonaa deebisiinaan jette tiiktookii. Kanaan dura satanaan hin beekan satanaan ta'uu laayivii irratti guyyaa tokko hin arrabsu ijoollee tarrabsu. Waa'ee funyaanii minaamni funyaan kee cabaadhaa ilkaan kee cabaadha minaam jedhan arrabsu nama arrabsinaa as keessatti hin jedhan ishee mataa seedhaan. Isaan booddee achirratti wal barre kanuma irratti wal barre kalaas. As deebinee tiiktookii sanarraan irraa baddee tiiktookii isa kanaanii kiyyaadha kunnaan jettee naaf barreessite. Sidaa hin jedhu. Taranaa kennite eeggachaan ture miti silaa isaan ture. Kiyyaadha kunnaan jettee waliin haasa'uu jamma. Akka namni kamiyyoo walitti haasa'utti. Ishee waliin hin badde naan jetti hin badden jedhaan anis kala kanan sobu waliin haasa'aa turreerra. Komanii dhugaadha kun. Agarsiisuu dandeessaa? Waa waliin haasa'uutan kan agarsiisuu dandeessaa? Jira viidiyoon isaa jira. Inni kan immoo jira. Isa kan tiiktookii immoo baay'ee baasuu nan danda'an. Tiiktookiin see jira. Baasuu nan danda'a. Okay, bilbila biraa qabdaa? Bilbila biraa qabdaa? Laan qabu isaatii barbaade irraa beesu waraabuu nan danda'a. Tiiktookii ta'e bilookii godheen ture. Hin balleessu baay'ee hin balleessu bilookiin. Yoo bilookii godhan hin balleessu. Hin balleessu. Inni gati balleeffamu. Innaa kottu gara dhuma dubbiittas deebina. Ani aybii namni aybii waliin baasu. IB waliin viidiyoo jechuun IBtu jira waan IBtu jira hin baasin IB rakkoon. Jechuun ani wanta isheen jette man wanta isheen obboleettiin qabu wanta isheen jette sana hin gaafanne man. Alas waa'ee ishee maaloo minaamni jettee jedhan hin gaafanne gonkumaa. Amma waan si jettee wal barumsa irratti viidiyoonni sheeritti godhe viidiyoo viidiyoo si sheeritti godhe maali? Wada gaddala inni qaba. Gara dhumicha dubbichaatti sii gala. Isaan booddee mucaa tokko jira boos mucaa tokko nama maqaa isaan nama mucicha beekaa. Mucaa sana wajjin wal jaallatu wantoota akkas akkasii obbolummaadhaan walitti siqne laata obbolummaadhaan walitti siqne miidiyaa waan akkasiirraa of eeggadhu poostii akkasiirraa of eeggadhu. Innaa natti matti waa'ee mucaa sana mucaa kana natti matti ishee beeka isheen beetti maqaasaa nattaasaatti akkas jedh dhiiraala akkasiin qabadhu. Duukaan fiiginii impostotiin immoo jaalalli yoo ta'e walqixadha impostotiin amma ammaan jedha waa'ee ishee natti matti. Ani beeku isaa duraanii nama duraanii dhalaa kun. Innaa ergaasii wayitu jira. Mucichi ergaasii barreessu lakkoofsa qabaatti ta'e dhufuu barbaade ajjira taa'inni hordofuu danda'a waan ta'eef ergaasii barreessu. Lakkoofsa waliin qabnu gaaddeenyaa isaan beeka. Gaaddeenyaa isaan beeka malee. Brother. Okay, gaaddeenyaa isaan. 1 minute go. Adufu gaaddeenyaa isaan. Talking about family. 1 minute. Change side. Change side 1 minute. Why? 1 minute change side. Help me. Why? 1 minute. Yeah, calling 1 minute change side. Help me. This like. Innaa maal sii taagaa tokkummaa nan gorsa mucaa kana dhiisi bakka. Innaa dhufteetu mistira isaanitti akkas godha dubartoota akkas godha jettee natti himti dhiisi bakka. Siin taane miti dhiisi bakka of kabaji sagal dhiiran poostoti minaamin jedheen gorsan obbolummaa ilaa jaalala keessan galle gaamma wal janaatti hin galle. Noormaalii irra jirra laama. Obbolummaa gor saayid ta'e jechuudha. Eeyyaa amma saayidii obbolummaa irra jirra noormaalii. Innaa utuma deemnu gaa dubbii seexannis jira waas jira isheenis haasaa jammartanis haasan jammar maalirraa walitti dhufna karaa himootiin maaliif karaa tiiktookii haasofne jedhetan silkii koo kenneeraaf silkii koo kenneef jennaan yoo si tole dawwaliin jedheen ofiin kenneef silkii koo naa dawwalte
walittaa somne waati manaa kee maaliif naa duursiisti laayivii irraa naan jette dhufte. Gara imootti galleerra amma baay'ee. Maaliif na duursiisti maal ani yeroo sana mana wallollee jirra imoo gallee. Innaan dhiisati bakka sammuun qabdu ta'een dhiisati hin jedheen. Duukaan dhaqinii minaamin hin jedheen. Isheetti ni maa jira. Waliinaa somna gilsii masaa walitti haasa'uu jammarree anaaf poozine jechuudha. Haasaa jammarree waanuma namni kam godhu wajjin haasa'uu jammarree waanuma jiru jechuudha. Maal haasa'uusan? Haali yaasa gaaji waanuma jaalalaa jechuudhaan garuu waan isa sanaa wajjin haasofne miti malee dhimma tanaa miti malee. Dhimma biltummaa jechuun okay viidiyoo koolii galtaniitu. Viidiyoo koolii anis nan dawwalaaf iseenis naa dawwalti irra caalaa naa dawwalti seenu ganamas naa dawwalti hin badde naan jette anis hin badde hin jedhaanii garuu isheen maal goote irra caalaa baalaansii kan see caala kan isheen naa dawwalaa turte. Waan hunda natti maxaa naasa'u laa waan ishee wajjin haasofne tokko naasa'u asirratti haa iddarragin waan nama tokko wajjin haasofte naasoftu. Innaan kee utuma nagaa jiru nagaadhaan mee waa si gaaf jaalala walirraa qeebaltaniitu amma jaalallee galee walirraa qeebaltanii wal gaafatanii. Walirraa qeeballee akkanaadha manaa qabutti mee faaktii isaa akka mucaa qabutti mee. Olaman siisneer. Sin jaalla siin jettee siinis isa dhiibte. Innaa maali jedhan beektaa? Isa jaallattu sana moo ana sii wayyannaan hin beeku waan saasitu natti tola naan jette dhugaa dubbachuuf taana. Isa kan keetti sana moo ana sitti tolanna? Isa waan isaan beeku sitti natti tola naan jette. Kanaaf wantoota akka takkaatii haa ta'uu barbaadan jiru maaliif anis obboleettii qaba. Wanta akkasii immoo IBdha waan akkasii kafar walii gachuun dirqama. Garuu dhimmi dubbii keenya maaloodha seete. Haati manaa koo isheen dhimma walirraa hin qaban turan. Amma carraa koo amman fixutti miitii naa qabsiisiin. Isaan booddee jiraan. Kamsaati ijoolleen Turkiin. Innaan viidiyoo wayitan waraabadhee poostota beektaa viidiyoo wayii raayyaa abbaa machaa waraabeen poosti godhe deddeebi'een poosti godhe viidiyoon kun vaaraalii ba'e. Namni ilaalcha gaarii na argate koomentii jabaadhu naan jedhanii koomentii kana mucaan tokko mucaa'umti beekumsaa tokko fuutee maal gooti beektaa poosti gooti viidiyoo sana fuutee. Jabbaa viidiyoo sana gaafa seen poosti gootu isheen kunii fi haati manaan kun tapha sana arrabsu. Intalli si uumaa ifa arrabsi ture. Jiraan sagaleen koo jira. Jirte intalli si uumaa ifa arrabsi ture. Jiraan tokkuma. Yes. Jirta. Sagaleen kun jiru. Jirta. Mande jirta seenya dhagaan jirtu ati. Mande jirta. Aman jiru. Jirta. Innaa viidiyoo kana gaafa poosti si godhu viidiyoo kana mucaan kun poosti gaafa gootu mucaa kana arrabsu. Haati manaa koo fi fooziini mucaa kana arrabsu. Foozii seen kun ani mucaan irraa qaba abbaa manaa koodha abbaa manaa. Foozii seen kun ani abbaa manaa jira viidiyoon isaa jira. Ani abbaa manaa koodha abbaa mucaa kootiidha dhimma irraa qabdaa jetteetu arrabsiti foozii seen kun intala seesan jira. Miiseejiin sees wanti seen barreessites jira. Dhugaadhaaf taana. Foozii si kanatti iyyuu mandeen abbaa manaa kiyyaa abbaa daa'ima kiyyaa Foozii seetan. Aywa. Yes. Innaan kee mucaa seen kun natti mate mucaa seen kun maallaan jette beektaa mucaa biyyaa. Waan kanatti jira miiseejichuu jiraan siin jette. Jira miiseejichi. Ayyee ishii goohe. Ayyee. Miiseejii seen barreessite. Amman mucattii seen rabsamte suniyyuu qabaachuu dandeessi natti ergite mucattiin akkas naan jedhu jette kami haati manaan kee jettee natti ergite seen rabsamte. Kun immoo waan gaariidha. Miidiyaa raayyaa abbaa machaa hunduma namni fooma isii meeqa yoo postotaa jira. Isaan booddee kee maallaan jetti foozii see kana itti naare laayivii irratti mucaa see sana ajju wallo laayiru haadha manaa kootiif foozii seen kun
laayivii irratti seesan arrabsu beektaa mucaa seesan laayivii kana nan naqe lixeetan lokiti maal jedhan beektaa dhimmarraa qabdu abbaan barbaade viidiyoo qophoossatu waan gaariidha kun immoo sinittiin gadde jedheetan beela jirti seen mataan seeyyuu foozii seen kun na duukaa buute ana foozii wadaa jalaa asirratti ni taawwaqaalleen. Amma gaa warra keessa ganteetta isin warra lama taatanii warra keessi sana gantaniittu haadha daa'ima keetti gantaniittu amma fiqirii keessa foozii si karaa waliin seentan jechuudha. Kottu kaasan sitti ittiin sii dhufa jira. An silayyuu wal gannee jirra ishee wajjin riileeshiniin qabnu wal baltaannu gidduu jira silayyuu. Innaa foozii see kana wajjin naasomna waan jirru innaa foozii natti matteeti miti kana irratti as deebinee jara lamaan arrabseen bu'een laayiviirra gaafa arrabsee buu foozii seen kun laayiviirra na duukaa fiigaa dhufte hiimoodhaan naa dawwalte irrattiin cufe simmeda irrattiin cufe naa dawwalte irrattiin cufe sagaleen qabe sittin gadde baay'ee kana sirraan eegnanii akkasitti barreessi taate jedheetanii laayivii irratti sayyuu maqaa koo kaasanii moo jedheetan itti taasise foozii seen kun maallaan jette haadha manaa keessatti na ergee naan jette maasalaama. Sambode foozii keessummeessuu hin dandeenye sa'aatii sanatti haareen jira maaliif mucaa irratti sun mucaa biyyaadha waan fokkisaas miti wanti seen hojjettes waan uumaa miti waan namni kamiyyuu hojjetu riipost kooppi liinki sheer waan namni kam viidiyoo nama poosti godhee meeqa poosti gochaa irra waan gaariidha daawaadha waan ta'eef Sambode foozii see kana bilookiin godheen ishee kana jechuudha bakka naazabdeen naa hin bilookii godheen gilchiidha gaafa nasirrattaa isa maqaa balleessu miti waan dhugaa jirtu lafa gaa jira shari'aa natti dadawwalte narraan kaastu jira waraabamee jira dhugaadhaaf kaadheen jiran waraabbadheen qaban irraa fuuteetu haadha manaa kenne ergee asirraa beetan silkii namaatti dabarsee agarsiisa. Innaan kee fooziin bilookii gaafan godhuun fooziidhaa fi haati manaan kun walii galan asirratti. Gabba fooziin gaafan bilookii godhu aariin bilookii godheen natti haadha manaa wajjin walii galtee hankadiree wajjin akkas godheera wajjin akkas godheera waan akkasinaan jedheera minaa min jetteetu fira ta'an deebi'anii. Ayyee foozii seen kun gara achirratti maal daa'ima keetiitiin wal tokkooman gaajjarri kun walitti dhufanii masaa ayyee anaanii keessaa shuutina godhan jechuudha. Garuu fooziin dogoggora isheen hojjette maaloon viidiyoo isa ofii naa dawwalte sagalee naa qabde waan wajjin haasofne balleessite kan hin dawwaleef kan hin sagalee qabeef duwwaa waraabdee haadha warraa kooti ergite.